Abbaa Darabee seen. Wal dorgommii irra jirra. Eessaan dhufteeti? Beeksisaa argeen dhufe. Aadaa fi seenaa Oromoo kan jedhu argeetiin. Aadaa fi seenaa Oromoo si beekaa? Akaakayyuu koo jalatti hin guddadhe. Ofuma dorgommuu dhuftee moo nama si erge? Manuma dorgomu. Si galagalame? Maal fakkaataa kun? As galagal. Bitatti jedhe. Mirgatti jedhe. Bitaachaa wayitati. Maqaan kee? Beekaa. Taa'e. Asumam. Iyyoo asirra taa'e. Maqaan kee? Maqaan koo Beekaa Hundarraa naan jedhan. Hatumti? Suma akaakayyuun koo immoo mo'aadha. Kanuma keetii maqichi? Kanuma kooti. Yoomsi moggaasan? Gara haadha koo keessatti. Utuu sin argin si moggaasan sirriidha. Haa ta'u amma gaaffiin si gaafadhaa gaaffii kana tokko tokkoon deebisuu qabda darbuudhaaf jechuudha. Yooma deebisteeyyuu darbuu dhiisuu dandeessaati. Yooma deebisteeyyuu darbuu dhiisuu dandeessaati. Maaliif? Nama barbaannu qabna. Nama barbaannu qabna. Umuriin kee meeqa? Umuriin koo 30 walakkaadha. Atumtu walakkaa namaati. Atumti walakkaa. Nama guutuu barbaannani. Kanaafi yaaluun gaariidha erga dhuftee yaaltee galtaa gaaffii kana. Hibboo. Hibbakka. Gamana taa'ee gamatti waraana. Ija. Ijo. Kana gaaffiitti deebisuu dhufte. Kana dorgommii dhufte. OMN dha. Akaakayyuun koo akkatti nan barsiifne kaayebboon akkasii ija jedhanii na barsiise akaakayyuun koo. Sumaan si haa qaaqu. Akaakayyuu kee dorgomsiisaadha sin dorgomsiisaadha. Nama beekaa barbaanna. Gaaffii lammaffaa. Ganama argeen galgala dhabe. Fixeensa. Fixeensa. Fixeensa ta'e. Doolaarii. Doolaariidha kan ganama arganii galgala dhaban. Maal aadaa Oromoo miti kaayebboon Oromoo akkas miti. Beekuu qabda. Kana beekuu qabda. Fooyyeera waan. Sadaffaa. Erga yoomii fooyyee? Erga kaleessaatii fooyyee. Kaleessa fooyyessuudha. Fooyyessuudha. Kaayyoon dorgommii kanaa namoota aadaa Oromoo afoola afaan Oromoo fooyyessuu danda'anidha. Siiniyyuu si fooyyessuu barbaada kophaatti. Atuu fooyya'uu qabda ofuma keetiyyuu. Siifuu nama si dorgomsiifnee nama si fooyyessu si barbaanne malee maal fooyyessita? Gaaffii sadaffaa. Hibboo. Hibbakka. Tokko ni deemna jedha. Tokko ni teenya jedha. Tokko ni dhaabbanna jedha. Bishaan. Bishaan. Muka. Muka. Dhagaa. Dhagaadhati. Sammuumti kee dhagaa. Atu dhagaadhaan waliin jaalatu. Haala yeroon beektuati. Deebiinsaa Odeeffaa, Adeeffaa, TPLF. Mammaaksa. Paartii siyaasaati. Isaan dhiyoo. Kan waliin galle isaan hin jedhe. Mammaaksa. Gaafachuu hin dandeessu ati. Si gaafachaa hin jiru. Raafuu fixee mammaaksa kana bakka duwwaatti guuti. Raafuu fixee. Rafuu dide. Rafteen ka'i. Biiliin itti dhufe. Haala yeroo laale. Gaaffii yeroo deebistu isuma duriin deebisinati. Isuma dur raafuu nyaattee dhiphettee raftee kaatu yaadinati. Har'a raafuu nyaattee raftee hin kaatu. Biilii sitti dhufa. Sirriitti adda baasi. Lammaffaa bareedde jennaan intalli ija babaafte. Ija si keessaa baasu. Bareedde jennaan thank you jette. Haala yeroo ilaali. Mammaaksa Oromooti moo kun isin kan na gaafattan mammaaksa Oromooti mini? Ati isa durii haasoftaam akkuma oolaa bira jirtaamati. Isa oolaa biratti haasoftaamati. Isa si'anaa keessa galchi sirreessi. Erga yoomisa seenaatti fooyyee. Utuutiin dhalatin dur. Gaaffii sadaffaa. Waraabessi biyyan beenne dhaqee gogaanaa faaye. Gogat.
Sun gogdee tamaan godha. Green card diinaa kennaa jedhe. Waraabessis moo? Eeyyee. Amma gaaffii keenya ja'a keessaa zeeroodhati. Ati zeeroo. Ani kanan jedhu. Afaan Oromoo sirreessuun barachuun barbaanne hin baranne ati hin beektu. Ani kanan jedhu. Gaaffii sadhumaa. Kanan jedhu irraa waan addaa qabdaa? Eeyyee. Ani kanan jedhu. Hojii keessan illee haa ta'u na dhowwadhaa. Kaayyoon keessan aadaa Oromoo jallisuu moo fayyisuudha? Jallisuu. Ani aadaa Oromoo warra fayyisanii hojii jedhamu malee warra jallisanii hojii miti. Nagaatti hojii kee Dem! Sok! Bainara!